bobeessina afaarfannaa bobeessina afaarfannaa imaana fuudhee kaane dhalootatti labsina. Ashama arkafuuni kabajamtoota daawwattoota keenya bakka jirtan maratti nagaan fi jaalalli waaqayyo isin faana haa ta'u jenna. Qophii nuti ara qabannee isiniif dhufne qophii bobeessaati. Amma xumura qophii keenyatti nu wajjin ta'a isiniin jenna. Akkasumas chaanaalii keenya warri haaraa taatan subscribe gochuun gara maatii chaanaalii keenyatti dabalama. Qophii nuti asirraa isiniif dhiyeessinu kun yoo isin gammachiise akkasumas like godhaa share gochuudhaan nu bukkee dhaabadhaa isiniin jenna. Asumarraan gara qophii keenyatti isin dabarsina. Amma xumura qophii keenyatti nu wajjin tura isiniin jenna. Bobeessina afaarfannaa bobeessina afaarfannaa imaana fuudhee kaane dhalootatti labsina. Haala nama ajaa'ibsiisu qophii keenya jalqabneetiin jirra. Aarsaa qabnu hunduma isaayyuu Kiristoosiitiif hin dhiyeessina. Aarsaa keenya Kiristoosiif hin cincessina. Akkas jenneetiin aarsaa keenya Waaqayyoof dhiyeessina. Haa fudhatu bara koo kennaa guddaa gatii baasu jaalallee kootti hin hir'isu jenneetiin aarsaa kan Waaqayyoof dhiyeessinaa jechuudha. Siif jaalalleen kee eenyu? Anaaf jaalalleen keenya Yesuus Kiristoosidha. Ameen. Bobeessina afaarfannaa imaana fuudhee kaane dhalootatti labsina. Qophiin keenya akkuma itti fufee jira. Akkas jenneeti nama moo uumaa keenya jajanna. Ulfinni sitti mirratiin kabajamuun sitti mirratiin jenneetiin uumaa keenya faarfannaa. Eeyyeen namni ulfina hin qabu kan ulfina qabu Waaqayyo duwwaadha. Namni kabaja hin qabu kan kabaja qabu Kiristoos duwwaadha. Uumamni kamiyyuu kabaja hin qabu kan kabaja qabu Yesuus Kiristoos duwwaadha. Kanaafiyyuu maarree nutis kabajamuun sitti mirratiin ulfinni sitti mirratiin jenneetiin aarsaa keenya Waaqayyoof hin dhiyeessina. KUTAA.
Amen, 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 amen. Qophiin keenya haala nama ajaa'ibsiisuun akkuma itti fufetti jira. Amma immoo akkas jenneeti faarfanna, akkas jenneetiin aarsaa Yesuusii keenyaaf dhiyeessina. Kiyyoo kaa'ee diinni koo utuu na eegu yaada gaarii isaati naaf qabduun beeku. Ofii isaatii qabame kiyyichaanii hannan darbee kaakinoo moo ichaanii jenneetiin Waaqayyo keenyatti jenna. jenneetiin dhugaa baana warra hin dhageenyetti hin dhageessifna warra hin hubanne hin hubachiifna karaan jannataa Yesuus Kiristoos duwwaadha jennee maqaa fayyinas Yesuus Kiristoos duwwaadha jennee dhaloota kamiyyuu hin hubachiifna hin lallabna hanga handaara lafaatti gana itti lallabnaa jechuudha akkas jenneetiin faarsina Yesuus arganneera furtuu jannataa Yesuus arganneera karaa jannataa jenneetiin qophii keenya bobeessina mi'aal tokko. Allahu ya Allahu Allahu ya Allahu Al-Masih Isa arganne kara jannata Allahu ya Allahu ya Allah Rabb rahmata Al-Masih Isa arganne kara jannata Allahu ya Allahu Al-Masih Isa arganne kara jannata Allahu ya Allah Rabb rahmata Allahu ya Allah Rabb rahmata Al-Masih Isa arganne kara jannata Amen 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 Nachi kana kurbai rati ol kubba banti waka kubbai rati barabaran galani gofta Kenya Yesus Kristos tifata Allahu ya Allah Allahu ya Allah rahmata Al-Masih Isa arganne kara jannata Allahu ya Allah Rabb rahmata Allahu ya Allah Rabb rahmata Al-Masih Isa arganne kara jannata
fuudhee kaane dhalootatti labsinaa. Qophiin keenya akkuma itti fufeetti jira amma immoo akkas jenneetiin aarsaa keenya Waaqayyoof bobeessina, aarsaa keenya Waaqayyoof dhiyeessina, aarsaa keenya Yesuusidhaaf cincissina jechuudha. Kee ta'uun koo silaa mirkanaa'e situu mataa diina kootiidha. Dhugaadha. Jechichi dhugaadha. Erga Yesuus Kiristoos taaneen, erga mucaa gooftaa taaneen, erga gansaa ta'uun keenya mirkanaa'e Waaqayyo nurratti eenyuun iyyuu hin dhiisu. Waaqayyo nurratti eenyuun iyyuu hin dhiisu. Warra nu mormuu dhufe Waaqayyo isaaniin morma. Warra nu miidhu dhufe Waaqayyo isaaniin miidha. Warra gadi nu qabu Waaqayyo gadi isaaniin qaba. Mee akkas jennee Abbaa biratti lubbuututti bahee na laaffatu. Kee ta'uun koo silaa mirkanaa'e sitoona fidatee mataa diinaa dha'e sitoona fidatee mataa diinaa dha'e. Kee ta'uun koo silaa mirkanaa'e sitoona fidatee mataa diinaa dha'e. Ijji keenya argee indeebi'u waamicha koo shakkee indeebi'u waamicha koo shakkee hunda keessaa ijji keenya argee Ameen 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 waamicha koo shakkee Goota koo si ilaalee maaltu natti bu'a hunda caaltee na buuftee ta'aa. goota koo si ilaalee hunda caaltee na lubbuututti bahee na laaffatu lubbuututti bahee na laaffatu. Kee ta'uun koo silaa mirkanaa'e sitoona fidatee mataa diinaa dha'e. Mataa diinaa dha'e sitoona fidatee mataa diinaa dha'e. Hunda keessaa ijji keenya argee indeebi'u waamicha koo shakkee indeebi'u waamicha koo shakkee hunda keessaa ijji keenya argee indeebi'u waamicha koo shakkee Si ilaalee maaltu natti bu'a hunda caaltee na buuftee ta'aa. goota koo si ilaalee maaltu natti bu'a hunda caaltee na buuftee ta'aa. Bobeessi bobeessina afaarsina afaarsina bobeessi bobeessina afaarsina afaarsina imaana fuudhee kaane dhalootatti